Salawaatullahi summa salaamuhu alaa yaa Rasuulullah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kun qophii Mormor Tuubiirraan kan isinii tamsa'udha. Ustaaz Ibsaa Hassan dhaamsa bareedaa kan isiniif ibsu tahaa, nu wajjin turaa, garuma isaatti isin ceesisa, daawwattoota keenya kabajamoo. Fidanii dhufuu dhabu yookiin immoo namni cal'isuu hin beeyne as dhufee sharrii guuratee galuu irra dhufee cal'isuu yookiin achitti hafuudha ganduma isaatti. Ulamaan guyyaa kana guutuu asirra ayyaa turan, cal'isaa jedhanii dubbataa turan. Dubbiin namaa yoo hin dhagayamne bakka hin qabu, bakka hin argatu, kaayyoo dubbatameef hin dhaqu. Gara dubbii kiyyaa deebi'aa. Guyyaa har'aa baatii muraasa dura akka guyyaa kana agarru, guyyaa kanaa wal agarru, madarakii kana gubbaa dhaabbannee beellamanne, waadaa walii galle san guuttanne, bakka hiixanne san qabanne, bakka itti walii beellamnetti Rabbi wal nu garsiise. Rabbiin shakkarraa, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah jedhame. Nama isin keessa Rabbitti aarii qabu jira moo? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Guyyaan har'aa guyyaa aalima keenya, hayyuu keenya, oomisha ulamaa'otaa, oomisha du'aatotaa, daa'iiwwan hedduu oomishe, ka shabaabban hedduu qaree gabbaase, abbaa sagalee malee qaamaa fi suuraa isaa duniyaan hin beeyne, Asheek Muhammad Waadoo, guyyaan har'aa kun guyyaa isaaniiti. Aalimni warathatul anbiyaa duniyaa tana keessa irra ol aanaan, irra filatamaan uumaa Rabbii ambiyoota Rabbiiti. Ambiyoota keessa ambiyoota 70,000 ergaman ka wahiin itti godhame keessa ol aanaan nama shan. Shanan keessa ol aanaan gooban addunyaa akiraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نحن معشر الأنبياء، كذا قال صلى الله عليه وسلم. Nuti jama'aan ambiyoota shilingiif sumuna, doolaara fi diinaara, dirhama, riyaalan dhaalamnu jedhe Nabi Muhammad. Mallaqa wanti nu dhaalamnu, dhaalchifnu maali? Al-ilmu, beekumsa dhaalchifna jedhe Rasuul. Hadiisa biroo keessatti wayta dubbatan, sallu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, hadiisa biroo keessatti waa'ee sadarkaa ulamaa wayta dubbatan Nabi Muhammad, namni dubbii kana dubbataa jiru nama jechi isaa shari'aa, ka gochi isaa shari'aa, laa yuujadu fi dunya man qawluhu wa fi'luhu wa nawmuhu wa yaqdatuhu shari'atun lana, namni jechi isaa, gochi isaa, hirribni isaa, ka'umsi isaa, imalli isaa, ganda taa'uun isaa, wanti isaa hundi shari'aa itti Rabbiin gabbaru nu ta'e Nabi Muhammadin qofa sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa tokko keessa sadarkaa ulamaa wayta himan, فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. Sadarkaan ulfinni kabajaan ulamaa'ni, aalimni nama akkanumaan ilmi malee Rabbiin gabbarurra sadarkaan inni qabu akka sadarkaa addeessi yookiin jiini. Kawaakib jechuun kawkab, هناك فرق بين النجوم والكواكب. Urjii fi pilaanetii jedha, pilaanetoota jedha, ni beektanii, pilaanetoota jechuudha kawkaba jechuun. Urjiin qaama ibiddaati, ibidda, qaama ibidda bakka biroorraa bobeeffatu osoo hin taane ka ofumaa bobahu. Urjiin samii keessatti nu agarru tun tokkochi isaa ardii nu irra jiraannu kana dachaa biliyoona caala. Urjiin tokkochi fageenya inni nurraa qabuun urjiin tokkochi xixiqqaa nutti fakkaata malee ardii irra jiraannu tana dachaa miliyoonota caala urjiin tokkochi. Haga aduun nu dhihaatte kana urjiin tokko osoo dhihaate addunyaan tun sakandii keessa gubattee dhumti. Kanaaf Rabbi Qur'aana keessatti urjii dhiisee fageenya isin qabduun kakatee, فلا أقسم بمواقع النجوم, bakka urjiin jirtuun kakadhe jedha Rabbi, fageenya urjiin qabdurra. Kawkaba jechuun immoo. Qaama biyyeedha. Biyyeedha qaamni isaa. Ifaansa aduun itti iftu san nutti gaggaragalchee ka ibsu jechuudha. Pilaanetoonni jiran kun hundi isaaniituu dachi irraa fagoo jiran illaa al-qamar ji'a malee jiini fahuwa qariibun min al-ard arditti gad dhihaata jiini. Rasuulli Rabbii ulama'a ji'atti fakkeesse. Asitti ulama'ni waan jedhan osoo aduun jirtu Rasuulli Rabbii Nabi Muhammad aduutu silaafuu ji'a caala ifa. Erga waa'ee ifaansaatiif bareedinaa dubbataa jiraatan ka aduu addeessa caala ifu ji'a caala ifu maali? Aduudha. Adutti fakkeessuu dhabee maaliif ulama'a Rasuulli Rabbii ji'atti fakkeesse jennaan ulama'ni hikmaa gurguddaa lama dubbatan. Tokkoffaa jiini addeessi ifaa mataa isaa hin qabu. Ka ka bakka biroo irraa itti ifu san arditti gadi ibsa. Ulama'ni illee ifaa mataa isaanii hin qaban. Ifaa Nabi Muhammad irraa ife san qabsiifatanii addunyaaf ibsan jechuu Rasuula Rabbii dubbatan sallallahu alaihi wa sallam. Lammaffaa jiini qariibun min al-ard arditti dhihaata. Aduu fakkeenya yoo fudhanne aduun akkanuma baatee dhiiti malee yeroo guddattee goobantee gadi dhumtu hin qabdu. Jiini garuu xiqqarraa ka'ee goobanee goobanarraa gadi dhuma. Ulamaa'nillee akkuma jiini guyyaa tokkoo, jiini guyyaa lamaa, jiini bulii 15 wal dhabu ilmiidhaanillee wal dhaba. Ulamaa'ni gariin akka ji'a guyyaa sadihiiti ilmii keessatti. Ulamaa'ni gariin akka baatii goobanteeti. Wayta baatiin idha iktamala al-qamar wa saara badra jiini guutee wayta akkasi goobanee gadi ifu san ulamaa'ni gariin akka ji'aati. Akkasuma aduu jiini hin goobana, ni kusuufa, ni dhabama, ni dhumallee. Ulamaa'ni illee duniyaa tana gubbaa bara dheeraa hin jiraatan, haga jiran qofa ifan malee guyyaan tokko guyyaan isaan duniyaa irraa goolabaman, duniyaa tana irraa dhokatan waan jiruuf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ulama'a fi ji'a walitti fakkeesse. Ulama'ni utubaa ardii kanaati. Ulama'ni walawla al-ulama'u kaana an-naasu kal-bahaa'im. Wallaahi bareeduma har'a akkana bareedne tana. Miidhaginni har'a akkana miidhagne kana. Silaa Rabbii samii keessa jiru eenyu akka ta'e maal akka inni jaalatu namni nutti hime ulama'a. Imaam Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi. Ibnul Qayyim waan jedhu ilmi namaa uumamaan ogeessa fayyaa irraa duroomuu hin danda'a. Ilmi namaa uumamaan nama mana isaa ijaarurraa duroomuu ni danda'a. Ofii ijaarratee waan gaa aduu jalaa yookiin qorra jalaa itti baqatu ijaaruu ni danda'a ilmi namaa ofii isaati. Mahandisa tokko malee. Mahandistootatti hin haajamu ilmi namaa uumamaan. Miidhaysuu fi bareechuudhaaf itti haajama malee jiraachuuf itti hin haajamu. Ijaarrachuu hin danda'u namni mana keessa dhokatu hin danda'a. Uumamaan ilmi namaa yoo dhibame waan ittiin yaalamu qorsa, baala, muka, qoricha hin wallaalu. Akkuma qorsa aadaa jedhanii uumamaan namni beeku san jechuudha. Wanti namni gonkuma irraa duroomuu hin dandeenye ulama'a jedhe. Sababni isaa ulama'ni ati jecha tokko jechuuf, hojii tokko hojjechuuf namni jecha kana jechuu qabda siin jedhe jecha siif himu, gocha siif himu, tarkaanfii takka tarkaanfachuun dura maaliif akka tarkaanfattu, eessa akka ejjattu lafa sii kaa'e eenyu? Eenyunni? Maal afaan hin qabdan moo? Eenyu? Ulamaa. Biyyi ulama'a xiqqeessitu ni diigamti. Namni foon ulama'aa nyaate qalbii isaatu du'a Muhammad ibn Asaakir rahmatullahi alayhi. Namni ulama'a tuqa. Namni nama diin Rabbii raabsu. Ulama'a jechuun fakkeessuuf illee miti kaabinee Rabbi ardirraa qabu jechuudha. Man caada muhaaraba. Rabbiin hadiisi qudsiin keessa akkas jedha. Man caadaa lii waliyyan namni nama kiyya tuqe. Namni nama naa hojjetu tuqe. Namni nama naa lallabu tuqe. Namni nama naa jiraatu tuqe. Faqad baarazanii ifaan ifatti iftoomatti bil muhaaraba ifa naa ba'ee anaa walii bahe jedhe anaa wal loluuf. Namni Rabbii wal lole Duubbeen isaa akkam ta'a? Namni Rabbii wal dhabe akkam ta'a? Imaamu Shaafi'ii rahmatullahi alayhi maal jedhan? Yoo ulamaa'ni waliyyii Rabbii hin ta'in eenyutu waliyyii Rabbii ta'a jedhan ba'ada anbiyootaati. Namni ulama'a Rabbii arrabni kee xiqqoma ulama'a tuqe taanaan osoo ati jirtu Rabbi har'a jismii kee keessatti qalbii si ajjeesee gaafa jismiin kee du'ellee qabrii keessa si ajeessa Rabbi jahannamiin keessatti. Ulama'a tuquu jechuun waan isaan baatanii deeman san wajjin isaan xiqqeessu jechuudha. Karaan gabaabaan diinii ittiin cabsan. Imaamu Maalik waan jedhan: "Man istahza'a bi imaamati sheekh", namni amaamaa sheekaatiin qoose, huccuun uffatu argitaa, namni amaamaa sheekaatiin qoose waan achi booda waan inni harkaa qabu san waan itti qoosu jiruuf hin kafara jedhe Imaamu Maalik. Sadarkaa kana, sadarkaa ulamaa. Hattaa ulamaa'ni gariin maal jedhan? Namni ulamaa du'aata arrabsu, ulamaa xiqqeessu, ulamaa salphisu kaatima isa bada jedhan. Ragaa kanaa: هناك رجل اسمه محمد بن عبد الله، مقام نبي محمد بافت محمد بن عبد الله، وكان يسب إمام النووي يحيى شرف الدين. إمام النووي arrabsa namtichi. Itti barreesse, bakka isaan deeman hunda jala deemee Imaam Nawawi xiqqeesse. Gaafa duniyaarraa deemuuf siree du'aa gubbaa gachiise, namni bira taa'ee shahaadaa jechisiise. Wayita shahaadaa jedha jedhu arrabni isaa socho'uu dida. Wayita waan biroo haasa'u ni haasaya. Wayita shahaadaa arrabni isaa sakaaladhu. Maaluma si mudate jedheen tokko bira taa'e, hojii gaafa duniyaa gubbaa jiru Imaamu Nawawi arrabsaa ture sana Rabbi jazaa naa deebi'e jedhe. Kaatimaa irratti shahaadaa qabachuu dadhabe. "لا تسبوا الديك" jedhe Rasuulli Rabbi، "فإنه يوقظ للصلاة". Lukkuun arrabsinaa jedha Nabi Muhammad. Lukkuun azaanana salaata nama kaafti. فكيف بمن يصلي، بسب من يصلي ويعلم الصلاة؟ Lukkuun hin arrabsinaa jedha Nabi Muhammad. الفرق بين الديك والدجاجة، دجاجة lukkuu dhaltuudha. الديك kormaadha, kormaa santu iyya. Rasuulli Rabbii lukkuu hin arrabsinaa jedhan. Waan salaatatti nama kaasuuf. وكان إذا سمع صوت الديك وثب، رواه البخاري. Wayta sagalee lukkuu dhagahu Nabi Muhammad jette Aishaan harka moota Itoophiyaa keessa jiru keessa ummanni ulamaa irraa عليك صلاة الله ثم.